Ijji koo gara gaarotaatti olin ilaala. Gargaarsi koo eessaa dhufa? Gargaarsi koo Waaqayyo biraa hin dhufa. Inni immoo isa bantiiwwan Waaqaa lafas uumedha. Ameen. Iji koo gara kee ilaala, hin barree maddii ormoota. Waan baay'ee leeyya'ee beeka, ilaalee gara gaarota. Abbaa koo iji koo gara kee ilaala, hin barree maddii ormoota. Waan baay'ee leeyya'ee beeka, ilaalee gara gaarota. Harka koo sitti ol fudhadhee gargaarsaaf sitti wawwaadha. Abbaa koo natti gajjarimee yaaddoo koo sitti obbaafadha. Harka koo sitti ol fudhadhee gargaarsaaf sitti wawwaadha. Abbaa koo natti gajjarimee yaaddoo koo sitti obbaafadha. Eenyuudhaan beekaan kan biraa harkanya beberera akka jaalattee na godhi abbaa koo harka kee irratti of gateera. Eenyuudhaan beekaan kan biraa harkanya beberera akka jaalattee na godhi abbaa koo harka kee irratti of gateera. Siif galaa yaanni garaa koo ga'umsa koo sitti hubata. Jalqabaa koo har'a laalee diinni koo maaliif gubata? Ulaagaa sinna guchisa qooda koo eenyuun fudhatu? Garaan kee naaf orma miti wallaalummaa nan tuffatu. Waan hundumaa sitti anniisaa Abaahi baay'ee jira, kottumee kanaaf kenni gaaffii baay'een harkaa jira. Waan hundumaa sitti anniisaa abaahi baay'ee jira, kottumee kanaaf kenni gaaffii baay'een harkaa jira. Abbaa koo iji koo gara kee ilaala, hin barree maddii ormoota. Waan baay'ee leeyya'ee beeka, ilaalee gara gaarota. Abbaa koo iji koo gara kee ilaala, hin barree maddii ormoota. Waan baay'ee leeyya'ee beeka, ilaalee gara gaarota. Harka koo sitti ol fudhadhee gargaarsaaf sitti wawwaadha. Abbaa koo natti gajjarimee yaaddoo koo sitti obbaafadha. Harka koo sitti ol fudhadhee gargaarsaaf sitti wawwaadha. Abbaa koo natti gajjarimee yaaddoo koo sitti obbaafadha. Eenyuudhaan beekaan kan biraa harkanya beberera akka jaalattee na godhi abbaa koo harka kee irratti of gateera. Eenyuudhaan beekaan kan biraa harkanya beberera akka jaalattee na godhi abbaa koo harka kee irratti of gateera. Lafa ona eebban qabne baay'ee isaa keessa naanna'e. Isa baakee utuun jedhu tani gaaffii keessa koonjoon ja'e. Utumaan kakuu eeggadhu garaan koo obsaan dhowwa. Abbaa koo utuu na dhufte
lapheen koo baay'ee si hawwu. Abbaa koo dafii mul'adhu yaa'oo jaallota buqqisi kan jechi namaa madeesse madaa garaa koo fayyise. Abbaa koo dafii mul'adhu yaa'oo jaallota buqqisi kan jechi namaa madeesse madaa garaa koo fayyise. Alabbaan koo naaf hiixate baay'eedhaan kan quba nyaatu hundumtuu iddoo gadhiisa olii gaafa naa dirmatu. Anoo si irrattaan of gate garaan koo si amanate atiyyuu madaaltee beekta keessi koo akka si jaallate. Nama baay'ee guute kan koo maaliif afaan bana abbaa koo wallaaf qixxeessi mul'ata koo si tooggana. Hirruu nama baay'ee guute kan koo maaliif afaan bana abbaa koo wallaaf qixxeessi mul'ata koo si tooggana. Abbaa koo iji koo gara kee ilaalaa hin barree maddii olmoota waan baay'ee leeyya'ee beekaa ilaalee gargaarota. Abbaa koo iji koo gara kee ilaalaa hin barree maddii olmoota waan baay'ee leeyya'ee beekaa ilaalee gargaarota. Harka koo si tol fudhadhee gargaarsaaf si taawwaadha. Abbaa koo natti gajjarimee yaaddoo koo si tobbaafadha. Harka koo si tol fudhadhee gargaarsaaf si taawwaadha. Abbaa koo natti gajjarimee yaaddoo koo si tobbaafadha. Eenyuudhaan beekaa kan biraa si harkaa nyaadhee baleera akka jaallattee na godhi abbaa koo harka kee irratti of gateera. Eenyuudhaan beekaa kan biraa si harkaa nyaadhee baleera akka jaallattee na godhi abbaa koo harka kee irratti of gateera. Siif galaa inni cabsee aamilee koo siif galaa inni nyaatee namummaa koo. Siif galaa sin eeggadhaa taatarreessee mormin beekuu kaleessayyuu